የነበረው ሰውዬ ምንድን ነው? አሁን አስታወስኩት። እውነትም ምንድን ነው? እኔም አሁን አስታወስኩኝ። ስሙን ያስነበበችኝ ሰውዬ ምንድን ነው የተደወለው ስልክና የልጅቷ ይህንን ድምፅ record አድርጉ፣ record አድርጉ። ስልክ ኢሞ ተደውሎባት ነበረ። ካሜራ ከፍታ አስነብባኝ ነበረ፣ ስሙን ማለት ነው። 5 ጊዜ ነው የሚደውለው። በጣም ነበረ ሲደውልባት የነበረው። ከዛ በኋላ ቆይታ ነው ልጅቷ 2 ጊዜ በር ተከፈተ። አንቺ በእናታችሁ አንዴ ዝም በሉ እስቲ፣ ከታች ላለ ሰው ላስረዳ። እኔ አሁን ያስታወስኩት በጣም ስልክ ሲደወልባት ነበረ። record አድርጋ ስትመልስለት ራሱ ምንም ሊቆም አልቻለ። በጣም ስልክ ሲያስቸግራት ነበር። ከዛ ከስንት ደቂቃ ቢያንስ ከ10 ደቂቃ በኋላ ከ20 ደቂቃ በኋላ ነው ልጅቷ በር ማን ነው በር የሚመታብኝ አለች። በር ተመታባት። ከዛ በኋላ ነው በር ተከፍቶ ልጅቷ 2 ጊዜ ጮኸች። እንደ መፈራገጥና እቃ ነገር ወደቀ። ጸጥ አለች። ይኸው እስካሁን ድረስ አልተናገረችም። profile ሏ እንትን እንዳለ ነው። ይሄን ድምፅ record አድርጎ ምንም የሆነ ነገር ቢደርስባት ለዚህ ነገር ለመረጃ ይሆነናል። ልጅቷ ላለችበት ነገር ማለት ነው። ስልክ በጣም በዚህ ሰዓት እንደውም ማን ነው በዚህ ሰዓት ስልክ የሚደውልብኝ ብላ በጣም ስትበሳጭ ነበረ። አይቼዋለሁ። ካሜራውን ከፍታ ከምታማኝ ምከረኝ የሚል እንትን ነው profile ኡ ስሙ ማለት ነው። በአማርኛ የተጻፈ ነው። አሁን ያስታወስኩት ምናልባት እኛ ምንም የምናውቀው ነገር የለም። እቺ ልጅ የ social media በጣም ታዋቂ ናት። ምንም የምናውቀው ነገር ስላሌለ የሚደርስባት ነገር ካለ ይሄ እንትን ሲያስቸግራት ነበረ። ሁለቴ ነው የተፈራገጠችው። እቃ ወደቀ፣ ጸጥ እንደ እፍን እንደታፈነ ነገር ነው ጸጥ ጸጥ ያለችው። ማነውስ በዛ ሰዓት ስልክ የሚደውልባት? ስልክ የተደወለው ስልክ እሺ ተደወለ። ከዛ ከስልኩ ደቂቃ በኋላ ነው ልጅቷ የታፈነችው። ይሄ መታፈን ነው ወይንም እንትን ነው። ቆይታ በር ተዘጋ። ከ10 ደቂቃ በኋላ ደግሞ አሁን ቅድም ዝም ካለች በር ተከፍቶ ተዘጋ ድጋሜ ማለት ነው። ብትጠራ ምንም መልስ አትሰጥም። ድንገት ነው የታፈነችው። ይሄን ድምፅ record አድርጉ። ደህና እያወራን እየተጫወትን ነበረ። Gammee ati akkami dawwalteertaame? Naaf yaadiif dawwalaan bilbilan irraa kaasuu dide. Yaa Rabbi maal ilaala? Tigist qabda maalo diraamaa aramee ishiin እኮ bakka ishiin hojjettu silkii maatiin ishiin bira hojjettu beekuu dandeessi tasa ጓደኛ beesti dawaan. Jedhu uummanni as jala jirtan ijoolleen keessattuu ganni jala ooltan ganniin isin gannitti yaa ooltan jechuudha. Lookeeshinii ganni hin qabdan immoo ganni wajjin haasoftanii hin qabdan immoo yaani akkam isaa naaf hin galle. Ganni nama baay'ee wajjin haasofaa oolti. Ijoollee baay'ee gargaaraa oolti. Uummanni maal mana ijaazaa jirti? Uummanni asumarra odoo jirtu manuma jirti bar manuma odoo jirtu. Bilbila tigistii namni qabu hin jiru? Bilbila tigistii. Inkaastu waan koo bilbilee mooti inkaastu. Ani bilbila WhatsApp nan irratti bilbilee. Liifirraa gastiirra gadi nu jalaa buusan. Masmara. Jettanu ganni dhaqqabinaan jettanu ganni ganni hangeeman seekaa. Nama baay'ee ergina wannorra wanni jirtuu fi nun argine dhugaa rabbii mubaarak ijoollee baay'eetu dhufe taphachaa wanni jirtanuufu nu arguu hin dandeenye ammaa jechaadha. Warri Joordaan keessa jirtan please warra achi jirtan poolisii irratti illee nu amalatti. Joordaan warri jirtan 7 7 barreessaa. Joordaan 7 7 barreessi. Warri Joordaan jirtan please. Joordaan 7 7 barreessi ol gali. Warri Joordaan jirtan yeroo muraadha kan cinqamne dhugaa rabbii duratti gara akka lakkoofsa Itoophiyaatitti gara sa'aatii 6 hin ta'a. Akka lakkoofsa Itoophiyaatitti. Ganni irratti illee share nu godha. Ganni kan Dubaay jirtu kan Dubaay ጓደኛ ishee jecha ishee irratti illee share nu godha. Ishii ta'ee ishuma kana gastiirra odoo jirru oduma taphachaa jirru in argisiisa laal. Gastiirra yeroo jirru oduma taphachaa jirru. Online jira. Jirti online irra abadan hin deebistu join jettee deebisti silkiin ishiitis nama harka akka seene nutti an argisiisu jechaadha. Erga gastiirraa buute join jedhanii seenu. Iyyaamna wannoon jedhu akka ukkaamamuu taateeti an kufte miinuu harka ishee harkaa kufee jira. Hoggaa ishiin nu harkaa kuftee satti satti jettuu jechaadha. Please warri Joordaan jirtan ganni ooroo. Mee warri Joordaan 7 7 nu balleessaa bannaa kaachuu guys. Please kinoo bari'e kaleessa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirtaa mube? Jirra alhamdulillah. Lolatu jira bartee Israa'elii fi Iraantu wal lolaaranii yaa'u Joordaanis Israa'eliin walitti dhiyaate natti fakkaata kanuma keessa rokeetti baay'ee gadhiifamaa jira sa'aatii ammaa. Israa'elii Wanna rukkeetti dhiibatti. Loloon immoo Joordaanii maaltu galchere? Israa'el tura kutaatti ta'e maal akka ta'e hin beeku yaani baay'ee gadhiifamaa jira tiktookii kanarrallee. Achirraan daangaa sanarraa wal lolantee maaliif akka ta'e hin barre garuu. እሺ ትርጉም አልገባንም የምትሉ ሰዎች Ha? Mesenjeraan isin kaastu. Inkaastu Mubaarak ijoollee baay'eedha kan irratti yaale hanga sa'aatii 3 darbee jira jechaadha. Erga yaaluu jammarree cinqiirra erga jirre cinqiirra erga dhaabbanne Waan ollaa dhugaa isaaniif rabbi yaa'u akka lakkoofsa Itoophiyaatitti kinoo akka sa'aatii bilbila hin kaastu warri Joordaan warri jirtan hin jirtanii please ganni Oroo hiriyaa kan taatan. Koo footoo sii fidaafi. Fajirii galcheedhaan jala jirti fajiriin. Fajirii saba barreessi. Warri gannitti dhiyaatan eessa jirtu? እሺ በዚህ እሺ ገንዘብ irree kan dabarsitu oggaa ganzaba ergattu namni Dubaay keessa jirtan ganni kan beektan ganni Oroo kan beektan ganzaba Abadan. Mesenjeraan. Ganni na jala nagaa waa rakkatteetti. Waa rakkattee jirti ganni. I am sure. Dhugaa rabbii isiniin jedha dhugaa rabbii isiniin jedha ganni Oroon odoo waliin taphannuu nu akka ukkaamamte in ukkaamamte akka ukkaamsu taateet in iyyite duraan barriin irratti rukutame nu harka qixxatti jette yeroo muranii Osoo hin irratti dhageessanu. Odoo nuyi dhageenyu iyyaamna iyyaamna hin cinqamna hafuurri ishii in dhaga'ama ginii nu harkaa deebisuu dadhabde waliin jirrayyuudha liibi irratti. Mana hojii jirti Odoo moo mana jirru ijaazaa jirti ganni tokkoffaa qoyyaame qoyyaa. Mana ijaazaa moo? Mana ijaazatii miti mana kan jirtu mana hojiiti mana hojii ishii jirti bakkee dalagaa jirti iddoo dalagaa jirti ganni Oroo Joordaan keessa warri jirtan way bilbilaa way poolisii irratti nu amalakkataa please. Yaa rabbii ganni koo maaluma taate laata? Riibna dhugaa riiba rafu. Sa'aatii kana. Maaf sergate yaada koo. ትርጉም ብላችሁ የምትሉ ልጆች ገኒ ኦሮን የምታውቁ ሊቭ ላይ Inni min inni min inni min afaan Oromoo baratee dhufa. Inni min በቃ እሺ እሺ warri wannoo jettan ijoolleen keenya ijoolleen Oromoo ijoolleen afaan Oromoo Joordaan warri jirtan please gannii Oroo wanna dhaqqabdanii dhaqqaba. Liivirra odoo jirru odoo haasofnu balballi irratti rukutame eenyu balbala kan rukutu kan jette balbala odoo hin banini gizee lama iyyitee akka rifaatuu tokko taate too gizee lama iyyite. Imo irratti kaameeraa banteen argisiiste arginee jirra jechaadha. Silkii sana maan qabanne silkii sana qabachuu siirtaa ture siirtaa ture silkii sana yaada. Maqaa duwwaadha. Maqaa duwwaa Amaariffaan kan barreeffame maqaa duwwaadha malee silkii isheetirree wannoo jala seeni jennaan isseenne. Isuma kanaan. Uummanni kun isin jaala ilaa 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 amma waa tokko jira dhaggeeffadhaa. Walirkaa waan Waan qabnu bakka dhaggeeffadhaa. qabanii warra bashaa fuudhee deemee jechuudha bakka mucaa. Laa dhaggeeffadhaa no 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 hin jedhina akka beekamtiin kennaafi tokkoffaa mucaa mana hojii jiraachuu shuuriidha miti isin. Mana hojii jirti taanaan dhageessanii mana hojii jirti taanaan jinniin dhaqee qabuu hin danda'u achi. Mana hojii jirti taanaan dhageessanii yookiin jara mana hojiiti yookiin warra jara mana hojiiti wal dhabdee qabu yoo ta'e malee abashaa mana hojii dhaqee fuudha. Mana abashaa hojjettisi. Yoo mana ijaataa jiraatte dhugaadha yoo immoo mana hojii jiraatte waan gochuu danda'u. Micattiin online irra jirti bar mube. Micattiin online irra jirti bar. Online jirti messengeraa kun dawwalaan jira ammayyuu. Ammallee warri lolatu jira jettani lolli immoo Iraan jira malee biyya san waan jiru natti hin fakkaatu. Joordaanii fi Iraan garaagarummaa qabdi miti. Galchaa jiru. Jaafee nama beeku jira moo jaafee galchaa jira? Who is jaafee? Haadha barreessuu jalqaban anuu nan dhabe jaafee kan jedhamu maqaan isaa hin jiru. Kunoo galeera galeera kunoo ol galee kunoo. Guys, riippoortii atti goote kaa gadheen. Riippoortii atti goote kaaniin kottaa kaaniin kottaa kaaniin kottaa samiileenaatiin kottaa.